الشمار كفون المان رومو جرجرتو نجين خيا خنجال لاف خبزاهن دقيسم بكجتني تسنادك كمل سنين جا خانت يال السودان ركولي برا دكنا خيسا أمة أورومو ردك بنين سنيا دتشيسا برا دكنا تس كم جتشون نولو برا دكنا جتشون المان رومو تبر هوجنس داوود بسافي خمال كلتشو جتشودا أكسمتي برا دكنا خنا خيستي أمة أورومو ركولي هدون هنجن هنجدم ندك بيجرا خرا أورومو تينيس خرا ديناتينيس جتشودا حالو مخنان ركولي أمة أورومو جدّت خرا أورومو تين دكابا جرو خيسا أمني أورومو خطاف أمانتين غرغر به والرتدولو مليخان دين الرتدولو ددبي برا إتين كابسون أورومو أفاني والربسو مكاول تريسو مليك كابسون أورومو رساسة دبي برا إتين هايون أورومو إتين أمة أورومو تفجتو ددبي برا إتين نمني أمة أورومو تفجت هند مكا خطاتي مكا أمانتيتين مكا تريسو دان نمني أمة أورومو تف بؤابو سو ددبي جتو دا برا خون برا ittiin seenaa Oromoo keessatti hin dagatamnee fi bara ittiin hooggantoonni Oromoo uummata Oromootiif yaaduu dadhabanii mataa ofii qofaaf yaadaa jiran janneeti seenaa keessatti dhiisnee bira dabarra haaluma kanaan barri kun bara dukkanaa kanarraa bara ifaatti dabru nuuf haa ta'u isiniin jecha kanatti aansuudhaan yaa ilmaan Oromoo nutiin kun Oromoon gootaa jenna yeroo maraa Oromoon goota jenna afaaniin gootummaan nama miliyoonni 50 nama miliyoona 4 jala xiisnee habashaa jalaa bahuu dadhabnee bara dhufaaf dabraa booyuun gootummaa miti gootummaa keenya yoo qabaanne hojiidhaan haa agarsiisnu gootummaa keenya tokkummaadhaan falmanne haa agarsiisnu akkuma qeerroo biyya keessaatti tokkummaa uummanni Oromoo qabu warri biyya alaatis qeerroon biyya alaa keessa jirtanis hayyoonni Oromootis tokkummaa keessanii wal qabatanii gootummaa Oromoo san hojiin haa mul'isnu hanga yoomitti Oromoon goota Oromiyaa badhaatuu jenna yeroo mara badhaadhina Oromiyaa diina turraa nyaata habashoota irraa nyaata alaamuddin irraa nyaata badhaadhinni Oromiyaa faayidaa takka nuuf hin qabu gootummaan Oromoo faayidaa takka nuuf hin qabu gootummaan Oromoo namni miliyoonni 50 nama miliyoona 4 nama miliyoona 5 jala taa'ee booyuu hayyoonni Oromoo mana hidhaa keessa dararamu hayyuuf beekan keenya hiraata rasaasaa ta'uu namni Oromoof yaadii Oromiyaa bilisoomsu biyyarraa baqatee biyya namaa keessatti saree tahee jiraachuu kuni gootummaan hin jaamu akka nama tokkotti an akka yaadutti bara dhufaaf dabraa nuti warra goota warri jatan tokko gootaa miti tokkollee warri tokko gootaa miti warri goonni sila diinarratti duuleeti warra saa lee bilisoomsa jechuudha akkuma heddomminni silaa'u khayrii hin qabu jaama heddommina keessa gaariin hin jiru badaatu heddommaata kanumaa fi irra hunda caalaa rabbiin tokkummaa nuuf haa kennu nuti akka namaa hin jirru nuti namaa gadi taanee jirra nuti akka namaatti ilaaluu hin dandeenyu biyya teenya irratti rakkoo dila kana dhaqqabu jirra biyya teenya irratti arraan tana keessaafuu warri biyya alaa jirtan biyya alaa keessa tetteessanii waan agartan haasoitan warri biyya keessa jiru bobbahee galuu dadhabee jira hanga arraatti hayyoonni Oromoo warri silaa Oromiyaa fayyadu warri ummata Oromoo biraa hin dheessine hundi mana hidhaa jira kan silaa maqaa yaamnu malee kan maqaa hin yaamne goota meeqa mana hidhaa keessa dararamu jira nuti cuqqaalamnee jirra jechuudha qabsoon teenya haala kanaa yoo itti deemtan waan silaa bilisummaaf yaadamu miti kanaaf hooggansa yoo danda'ame ilmaan Oromoo hooggansa qaama ce'umsaa adda bilisummaa Oromoo hooggansa Jaal Galaasaa Dilbootiin hoogganamu jalatti hiriirree tokko taane abaa'oo akka duritti deebisnee abaa'oo kutaaf amantaan wal qooduun hin jirre keessatti waliin qawwee qabannee haa falmannu bilisummaan qawwee malee afaaniin hin dhuftu galatoomaa injifannoon ilmaan Oromoof